Ishwani ogummaadhaan ilaalaman obbo Ahmad ibsee jiraan yaadii har'a isin nu kaastan baay'een isaa waama gibiraatu hin ta'in waliigala magaalaa Walisoo fi Kibba Lixa Shawaa maalirra akka jiruu fi rakkoo akkamii akka qabu baay'ee nutti himtani waan ta'eef isaa fi yaadota adda addaa isin nu laattan fudhannee gara fuula duraatti ilaaluun waan karaa qabachuu qabu karaa qabsiisuun barbaachisaadha waan ta'eef baay'ee isaa akkasumatti yoo fudhannetu gaariidha. Kan biraa waa'ee investimentii irratti kan kaastan investimentiin kun as Kibba Lixa Shawaa Walisoo qofa otoo hin ta'in walumaa gala akka Oromiyaatti rakkoo qaba. Rakkoo waan qabuuf investimentii irratti maal akka hojjetaa turre immoo baay'een keessan beektanii yaada. Baay'een investimentiin kan jiru naannoodhuma magaalaa Finfinnee godina addaa Oromiyaadha malee achi hiixatee achi ba'ee investimentiin gara hanga ammaatti deemeeru baay'ee miti. Isa sirreessuudhaaf barana tarkaanfii hammaataa ta'e fudhannee isa seeraan ala hojjetu seeratti deebisuudhaan isa lafa akkasumatti cal jedhee qabatee jiru lafa deebisiisuudhaan akkasumas immoo isa naannoo Finfinnee qofa marsee taa'uu barbaadu immoo seeraa fi hojmaata amma haaraa baasneen Walisoo duwwaa miti Jimma deemuu qaba, Ilubbaabor deemuu qaba, Booranas Harargees Baalees deemee hojjechuu qaba. Kana jechuun investara humnaan dhiibnee Baalee yoo deemte malee Ilubbaabor yoo deemte malee jennee dirqisiisuun danda'a. Maaliif innis bu'aaf hojjeta waan ta'eef. Garuu immoo jajjabeessituu adda addaa barbaada. Walisootti fiduudhaaf geejjibni Walisoo fi sabbata gidduu garaagarummaa jira. Walisoodhaa baasnee Ilubbaaboritti erguudhaafis garaagarummaa gabaa jira, garaagarummaa geejjibaa jira, waa baay'ee jira. Haa ta'uuti akka mootummaatti ilaallee jajjabeessituu garaagaraa ilaallee achis ba'anii investoroonni dhufan akkitti hojjechuu danda'an mijeessaa jirra waan ta'eef kan Kibba Lixa Shawaa qofa otoo hin ta'in akkuma Oromiyaattu investimentiin facaatiin investimentii Oromiyaa keessa jiru rakkoo qaba waan ta'eef isa akkuma amma qabanne kanatti yoo hojjenne asmitiiti inumaayyuu asmijaadha waa baay'eedhaan Kibba Lixa Shawaa Finfinneerraa hamma kana lafa fagoodha jedhamee bu'aa bayii bal'aa qaba jedhamee lafa laalamus miti. Haa ta'uuti garuu fuulduratti ilaallee bakka hundayyuu Kibba Lixa Shawaa qofa otoo hin ta'in akka Oromiyaatti godinaalee aanaalee Oromiyaa guutuu ilaallee investimentiin kun akkamitti achi ba'ee rakkoo hawaasummaa nuti qabnu nuu hiikuu danda'a, rakkoo diinagdee nuti qabnu nuu hiikuu danda'a kan jedhu waan irratti hojjechuu qabnudha. Kun akkuma jirutti ta'ee investimentii kana egaa inni kaan inni maallaqa qabu biyya alaatiis dhufee akka inni hojjetu gochuu, inni giddu galeessa biyyaa jiru maallaqa qabus dhufee akka inni hojjetu jajjabeessuun hawwachuun akkuma jirutti ta'e isa duwwaa eeggachuun immoo an sirrii ta'a jedhee yaadu. Isa duwwaa miti filannoon inni dhumaa an namni Kibba Lixa Shawaa keessatti dhalate ganamarraa jalqabee daldala keessatti dhalatee guddatee daldala keessa jiru maallaqni Finfinnee duwwaatti miti kan oomishamu. Haa xinnaatu haa guddatu galiinsa garaagarummaa haa qabaatu malee Walisootti sin oomishamu. Namni as jirus daldalaan as jirus yoo danda'e dhuunfaa isaatiin, yoo dadhabe maatii isaatiin, yoo dadhabe obbolaas obboleettii isaa dabalatee sanas yoo dadhabe immoo 10, 20, 5 ta'e wal faana investimentii keessa galuu danda'utu irra jiraata. Namni as jirus maaliif akka sa'a aannan namaa laattutti elmatanii namni maallaqa qabu addanaa qabatee Finfinneetti ol ba'aa jedhu maaliif deema? Inni addanaa maallaqa fudhatee gara Finfinnee deema eenyummoo dhufee addanatti misoomsuu fi turra jiraata Walisoo
kun ilaaluu qabdu isinis. Daldalaan investmentiin namni maallaqa guutuu dhibbaaf dhibbatti qabatee daldala keessa galu investmentii keessa galu hin jiru. Aadaan nu bira jiru badaan tokko namni maallaqa muraasa qabate sana qabateetu baankii dhaqeetu liqeeffateetu hojjeta. Kana achitti geeddaramuu hin danda'u. Namni kaapitaalistii gurguddaadha jennu kun waan ittiin hojjetu warshaa hamma kana industirii hamma kana maallaqa mataasaa ta'e miti kan inni hojjetu. Baankii irraa liqeeffateetu hojjeta. Namni waan hojjetu tokko yookiin dhuunfaasaadhaan yookiin maatiidhaan yookiin 3, 4, 5, 6 ta'e walitti fidatee parsantii 30 qabataanaan 70 baankii irraa liqeeffatee waan hojjechuu danda'u tokko investmentii keessa galee hojjechuu hin danda'a. Hin jira carraan kun. Filannoo akkasiis ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Akkuma jettan mootummaan investmentii hawwatee gara hawaasaatti gadi deemee akka inni hojjetu taasisuun akkuma jirutti ta'e hawaasni keenya daldala giddu galeessa keessa jiru immoo walitti dhufee hojii investmentii akkasii keessas galee ofiis fayyadamu naannoo isaas fayyaduu danda'utu irra jiraata waan ta'es wanta akkasii kun immoo ilaalamuu danda'utu irra jiraata naannoo kanatti. Amman beekutti naannoo Walisoo godinaalee Oromiyaa tokko tokko waliin wal bira qabne olaal gara investmentiitti humni galuu danda'u iddoo kanaa hin dhabama jedhee yaadu. Hin dhabama jedhee yaadu. Namumatu aadaa waliin hojjechuu 3, 4, 5 ta'e wal amanee waan qabu walitti fidee waliin hojjechuu aadaa akkasiitu hin jiru malee rakkoo guddaa ta'a jedhee yaadu iddoo kanatti. Baankonni keenya immoo kana irratti liqeessuudhaaf qophaa'aadha. Seerri isaas hin ayyamu. Hin ayyamu. Waan ta'eef ani waan akkasii kanas etuu isinis asitti ilaaluu dandeessanii gaarii ta'a jedheeni kana yaadu. Namni ganamumaa qabee suuqii shaqaxa characharu ittiin daldala jalqabu umurii isaa guutuu suuqii sana keessa dhaabbatee du'uutu irra jiraata. Waa yoo argatu iddoo biraatti waan biraatti jijjiiree sana keessa jireenya isaas geeddarama waan ta'eef dhimma akkasii kun etuu ilaalamaa deemee akkasitti mala akkasiitiin maallaqni kan oomishamu dinagdeen kan inni cimaa deemu waan ta'eef kunis ilaalamuun barbaachisaadha ilaala. Kan biraa kan kaastan waa'ee daandii irratti daandii Walisoo Amboo jiru aspaaltiin jiru hojjetamaa jira. Gama mootummaatiin maallaqa ramaduufiin maal kana feeru hin jiru. Garuu rakkoon jiru maali harkifachuusaati. Rakkoo kontiraaktara bira jiru yeroo kaa'ameefii keessatti daandii karaa kana hojjetee xumuree geessisuu dadhabuudhaan rakkootu jira waan ta'eef sana miti nuu etoo daandiin kun baname waa baay'eedhaaf karaa nuu bana. Investmentii amma isin gaafattan kana hoteelonni baay'een riizoortiin gurguddaan wancii galanii hojjechuudhaaf kan barbaadan baay'eetu jira. Wancii irratti homtiin hojjetamne qabeenya guddaadha. Hoteelonni gurguddaan riizoortonni turistoota gara sanatti hawwachuu danda'an qabeenya achi jiru qabeenya guddaadha waan ta'eef gaaffiin guddaanis hin jira. Gara wancii dhufanii hojjechuudhaaf garuu sababa daandii kanaatiin nu jala harkifachuu isaatiin wantoonni tokko tokko duukaa harkifatanii waan jiraniif isa godinni kibba lixa Shawaas haa ta'u abbaan taayitaa daandiiwwan Oromiyaa duukaa bu'ee akkaataa waliigalteedhaan yeroo waliigaltee keessatti hojjetee akka inni xumuree nu qaqqabsiisuu danda'u taasisuun nurra jiraata waan ta'eef kana akka hojii tokkotti hin laalle. Maallaqa wajjin gama mootummaadhaan wal qabatee rakkoon jiru hin jiru. Bajanni isaa ramadamee fi jira guutummaaf guutuutti tajaajila uummataaf kan ooludha. Garuu immoo yeroodhaan hojjetanii fixuu irratti rakkoo waan jiruuf kan ilaaluun nurra jiraata. Haaluma wal fakkaatuun rakkoo hospitaalaa isin kaastan. Hospitaalonni tokko tokko kibba lixa Shawaa keessatti kan xumuramaa jiran hin jiru. Kananis beeku. Walisoo ala bahanii. Garuu rakkoo kan godhate rakkoo hospitaala magaalaa Walisoo keessa jirudha. Hospitaalli magaalaa Walisoo keessa jiru rakkoo qaba. Innis rakkoon isaa akkuma rakkoo daandii kanaati. Maallaqa
bajata kanaaf barbaachisu dhibbaaf dhibbatti mootummaan ramadeera. Rakkoo guddaa kan nuti ta'e kontiraaktarri kana hojjechuudhaaf fudhate hojjechuu dhabuusaati. Parsantii 30 duwwaadha kan inni hojjete. Hojjechuu dhabuusaati. Yeroo tokko yeroo lama of eeggannoon kennameefii jira. Amma waliigalteen addaan citeera. Waliigaltee kontiraaktara sanarraati addaan kunnee namni biraan hatattamaan hojjetee xumuruu akka inni danda'u kontiraaktara biraadhaaf amma kennamee jira. Yeroo gabaabaa keessatti hojjetame akka xumuramu rakkoon bajataa rakkoon adda addaa hanga hin jiraannetti sababa kontiraaktaraatiin piroojeektoonni keenya nu jalaa qollofamanii taa'uun irra hin jiraatu waan ta'eef kan biraadhaaf dabarfamee haa kennamu jedhamee amma yeroo muraasa keessatti hojii isaa jalqabee in xumurama jenneeti kan yaadnu. Hospitaalli Walisoo sababa kanaani malee sababa kamiin iyyuu miti kan inni harkifate. Sababni inni itti harkifachuu danda'u hin jiru. Hospitaalota irratti bajanni nuti raman parsantiidhaan barana hamma kana barachaan hamma kanaadhaan miti guutummaaf guututti. Aanaalee Oromiyaa keessatti godinoota keessattis kan hojjetaa jiru. Baay'een isaanii xumuramanii nu qaqqabanii jiru. Xumuranii barana qaqqabuutu irra jiraata jedhame kan kaa'ame keessaa tokko hospitaala magaalaa Walisoo ture. Sababa kanaan hin milkoofne rakkoon isin kaastan dhugaadha rakkoo jirudha. Kanaaf immoo tarkaanfii fala ta'a jennee yaadne fudhannee waan jirruuf biiroon fayyaa Oromiyaa kana fudhatee hojii isaa eegalaa waan jiruuf ji'oota muraasa keessatti kan laallu ta'a. Kondominiyeemiin jalqabamanii hin xumuramne akka Oromiyaatti rakkoodha. As magaalaa Walisoo duwwaa otoo hin ta'in magaalota gurguddaa Oromiyaa keessa jiran keessatti baay'een isaanii jalqabamanii kan hin xumuramne baay'eetu jira. Kana irratti rakkoon garaagaraa jira ijaarsa kondominiyeemii kana waliin. Tokkoffaa akka mootummaatti rakkoo bajataa qaba. Lammaffaa rakkoo mana jireenyaa hawaasaa hiikuuf jecha kondominiyeemiin kun namatti yommuu darbu maallaqa yeroodhaan dafee deebi'u miti. Waggaa dheeraa fudhatu. Kan waggaa dheeraa fudhatu duwwaa ta'uusaa qofa otoo hin ta'in dhalli isaa mataansaa deebi'ee mootummaa irratti mataa boowwoodha. Rakkoo akkasii qaba. Rakkoon inni lammaffaan rakkoon mana jireenyaa hin jira biyya kana keessa Oromiyaa keessa hin jira. Garuu rakkinni mana jireenyaa Oromiyaa keessatti walqixa miti bakka hundatti kan jiru. Magaalaa gurguddaa keessatti rakkoo hudhaasa guddaadha. Amma bakkuma hundatti kondominiyeemiin kan jalqaban. Tokko tokko waliin jiraachuu kan jedhu iyyuu iddootti hin beekamne fooqitti ol ba'ee nama jiraachuudhaaf aadaa akkasii iyyuu hin qabne iddoo akkasitti jalqabame kondominiyeemii. Bitachuudhumaafuu fedhii akkasiin qabu hawaasni iddoo tokko tokkotti. Magaalota gurguddaa keessatti immoo gaaffii guddaadha. Mana jireenyaa wajjin wal qabatee nama baay'eetu rakkataa jira waan ta'eef. Kanarraa ka'uudhaan barana magaalota gurguddaa kan Walisoo dabalatee magaalota gurguddoo keessatti maallaqa ramannee dafee akka xumuramanii warra mana barbaadaniif dabarfamee kenname maallaqi isaas akka deebi'uu danda'u hojii kana keessaas bahuun akka nurra jiraatu hojiitti aanee jiru hojjechuutu nurra jiraata jennee bajanni barana ramadameefii jira. Magaalota gurguddaa tokko tokko keessatti hojiin kun jalqabamanii haala gaariin deemaa jiru. Garuu iddoo tokko tokkotti harkifatee jira kan magaalaa Walisoo dabalatee. Harkifateera. Kanas ilaallee hatattamaan itti galanii keessumaayyuu konistirakshinii ijaarsa manneenii Oromiyaatu fudhatee jira. Dafee humna guutuu qabaatee Shaashamannee irra kan fakkaatu qabna, Adaamaa irra, Bishooftuu irra, Jimma irra qabna. Garuu humni isaan ittiin ijaaran muraasa waan ta'eef bakka hunda magaalota hunda al tokkotti waliin gahu waan dadhabaniif jala jalaa xumuranii keessaa ba'aa waan jiraniif kan Walisoo kunis bajanni waan qabameefiif innis baratti aanu kana keessatti in xumurama jenneeti kan yaadnu. Kun rakkoo mana jireenyaa hiikuudhaaf nageenya wajjin garuu kan wal qabatee jiru dhimma laalamuu qabudha. Bulchiinsi magaalaas caasaan nageenyaa magaalaa kana keessa jiru dhimma laaluu qabudha.
kondominiyeemiin jalqabamee sababa xumuramuu dhabeen ijoolleen kan achitti rakkattu yakkamtoonni garaagaraa achi keessa galanii nama uummata irratti dhiibbaa miidhaa kan geessisan ta'uun sirrii hin ta'u. Kun sirrii miti. Hamma kana nageenya kondominiyeemii karaa walakkaa irra jiru magaalaa Walisoo keessa nageenya isaa to'achuun rakkoo guddaadha jedhamee waan akka waan guddaa tokkotti ilaalamuu danda'u miti caasaa nageenyaaf. Caasaa nageenyaadhaaf. Wanti hin barbaadamne aadaa uummata kanaa kan hin taane ijoolleen iddootti miidhamaa ooltu karaa irratti kaataa ooltu ta'a taanaan kun sirrii miti. Dhimma ilaalamuu qabudha. Ilaalamuu danda'utu irra jiraata. Kanaafis uummanni komachuun qabu. Humna guddaa miti kun. Kanaaf waraana bobbaasuun hin barbaachisu. Poolisiin 2, 3, 4 naannoo kondominiyeemii kana waan jiru sirriitti ilaaluun seera kabachiisuun hamma kanaan ulfaataadha. Baasii guddaa nama gaafata jedhamee kan yaadamu miti waan ta'eef an bulchiinsi magaalaa fi caasaan nageenyaa magaalaa kanaa dhimma kana sirriitti yoo ilaale gaarii ta'a jedheetan kana ilaalu. Kan yuunivarsiitii walii wal qabsiistanii isin kaastan yuunivarsiitii kana kan bulchu ministeera barnootaati. Ministeera barnootaa waliin haasa'uun hin danda'ama. Waliin haasofnee bara baraan kootaa nuu hiramuu jira. Yuunivarsiitoon bara kan akka biyyaatti 10 qabaachuu qabna haaraa banna jedhama yoo ta'e qoodni keenya sana keessaa yookiin 3 nugaa yookiin 2 nugaa akkasitti qooddata naannoon. Qoodi sun immoo yoo nu ga'u eessatti qabaachuu qabna jennee ilaalle immoo iddootti yuunivarsiitiin nu barbaachisutti akka inni banamu taasisaa dhufnee jirra. Bara dhufu kana akka ministeera barnootaatti yuunivarsiitii haaraa banuudhaaf sagantaan qabame yoo jiraate achi keessa qooda qabna yoo jiraate akka Oromiyaatti ilaallee murteessuu hin dandeenya ta'anii waliin haasa'uu gaafata. Waliin haasa'uutu nurra jiraata. Gara fuula duraatti. Kun akkuma jirutti ta'e naagala waan isin irraa kaatanii gaafattan. Garuu immoo dheebuu barnootaatiin etuu qabaattanii dheebotaa jirtu. Barnoota beeloftaniiti etuu barnoota beeloftanii dhabdaniitu beela'aa jirtu jechuun immoo hin danda'amu. Maaliif kolleejjii magaalaa kana keessa jira? Maqaa isaatu biraanchii ta'e malee kaampaasiin guddaa magaalaa kana keessa jira. Kaampaasiin yuunivarsiitii. Yoo haadhoonsaa amborra ta'ee kaampaasii ta'uu isaatu maqaa isaatu nuun taane jettu yoo ta'e malee hamma danda'amaa ta'etti bakka kaampaasonni banaman Oromiyaa hunda keessatti sagantaan yuunivarsiitii haadhoo keessatti laatamu biraanchota kana keessattis laatamaa jira. Gosti barnootaa hamman beekutti anis kaampaasiin magaalaa Walisoo keessa jiru yoo maqaa ta'e malee sadarkaa yuunivarsiitonni kaan irra jiran waan isaan hojjetan hundaa hojjeta akka inni jirutti kan ani beeku. Ijoolleen as jirtu yuunivarsiitii galtee barachuu yoo barbaadde as galanii barachuu danda'u. As galanii barachuu danda'u miti. Wanti akka keenyatti nuti gochuu dandeenya. Lakki fakkeenyaaf dipaartimentiin akkasiin jiru nuuf haa banamuu. Haala kibba lixa shawaatiin fakkeenyaaf dipaartimentiin ikoonomiksii hin jiruuti nuuf haa banamuu. Dipaartimentiin akkasii kun hin jiruuti nuuf haa banamuu jedhee uummanni gaafannaan marihannee baay'ee boordii yuunivarsiitota kanaa kan gaggeessan namoota keenya waan ta'eef sagantaan akkasii akka isaan banaman gochuu dandeenya. Har'as yoo ta'e hin dandeenya. Garuu kaampaasii gara yuunivarsiitiitti guddisuudhaaf murtii ministeera barnootaas waan gaafatuuf kana lamaanis ilaaluun gaarii. Amma barnoota barbaanna moo maqaa barbaanna kan jedhu adda baasanii ilaalu. Maqaan sun kibba lixa shawaadhaaf hin barbaachisu. Gonkumaa yuunivarsiitiin kibba lixa shawaadhaaf hin barbaachisu jedhee miti ani. Hin barbaachisa gara fuula duraatti. Haa ta'uuti isa dura garuu kan isin barbaaddan ijoolleen asitti dhalattee guddatte yuunivarsiitii qeeshee keessatti argachuudha. Sanaaf immoo banamee jira asitti.
rakkoo guddaa waan ta'u miti jedhetanii kamis haa ta'u kam kun akkuma jirutti hubatame ministeera barnootaa waliin haasofne gara fuula duraatti maalirra akka geenye waliin kan baruu dandeenye ta'uu masaa isinii ibsuudhaaf wanti gaariiniif wanti guddaan ani waltajjii kanarraa hubadhe calqabbii gaarii gara fuula duraattis aadaa gaarii nu ta'uu qaba jedhee kanan ilaalu akkasumatti jimlaadhaan akkastu jira kun toleera kun badeera jechuurra iddoo kanatti kun dabee jira iddoo kanatti kuni badee jira sirreessaa asitti iddoo kanatti kuni haa sirraa'u jedhanii iddoo nama nyaatu sana adda baasanii hooquun calqabbiin akkasii gaarii. Amma akkasumatti mootummaan kun waa tokko hojjetaan jiru homaa gatiin qabu etoo jedhama ta'e nuufis nutti hin tolu. Hojjetaan jirtan akka hin jenneef hamma dandeenyu xaaraa jirra. Xaaraa jirra. Xaaruu duwwaas miti. Bu'aa gaariis argataa jirra. Iddoo kanatti waan gaariitu hojjetame. Tokko lama sadii. Asitti garuu dabee jira. Cabee jira. Isa cabee kana sirreessaa. Suphaa. Geeddaraa. Inni jedhamu kun aadaa baramuu qabudha. Akkasitti adda baastanii. Maaliifan kana kaasa? Akkasitti jimlaadhaan wal balaaleffachuun hin ta'u. Akkasitti etuu miidhaan wanti badaa ta'e nurratti fe'amu nu dhukkubu baannees duukaa jiraachuun qabu. Nuti haaromsa kana keessatti wanti guddaa walii galle haaromaa hojjenna hojjechaa haaromnaa jenna maal jechuudhaan hundi keenyayyuu wabiin taayitaa keenyaa wabiin barcuma keenyaa hamma hojjennee bu'aa argamsiisne duwwaatti kan hamma hojjennee gaaffii ummataa deebisne bu'aa argamsiisne duwwaatti sana duwwaadha wabiin keenya aangorra turuudhaaf aangorra buluudhaaf sana achitti garuu guyyaa tokko akka mootummaatti eenyunu barcumarra ooshinee bushuudhaaf hawwii akkasiin qabnu. Walitti dubbatanii waan gaarii hojjenne gaarii hojjettanii jirtu waan badaa hojjetame kun badaatu hojjetame jennee walitti dubbachuun waan sirraa'uu qabu sodaa tokko malee akkasitti walitti haasa'uun aadaa gara fuula duraattis cimuu qabu baramuu qabu waan ta'eef waan gaarii jalqabame kana cimsineetti fufuun gara fuula duraatti gaarii ta'a jedhee tan yaada. Egaa walumaa gala dhimma galii kana waliin wal qabsiisee obbo Ahmad ibsi bal'aan inni kenne akkuma jirutti ta'e wanti tilmaama galii kanatti nu gash maal akka ta'e hin beektu. Tilmaamni kana duras deddeebine akkuma dubbataa turre maquma isaarraayyuu kaafnee olaallu tilmaamadha. Waan sirrii ta'e tilmaamuun hin danda'ama. Waan sirriin taanes tilmaamuun hin danda'ama. Garuu tilmaama kanatti kan mootummaan galaa jiru jaallatee miti. Rakkoo hunda keenya bira jiru irraa ka'eeti. Akkuma sila jedhamaa ture daldalaan keenya waan xinnaasaa ta'u waan guddaa waan bitu irrattiif waan gurguru irratti galmee herregaa qabaatee etoo hojjete gara tilmaamaatti wanti nu geessu hin jiru. Gara wal komachuutti wanti nu geessuu danda'u hin jiru. Tilmaama kana immoo eenyu kan hojjete? Hundummoo keessatti qooda fudhatee jira. Hojjettoonni abbaa taayitaa galiiwwaniis bakka bu'oonni daldalaas kana keessatti qooda fudhatanii jiru. Gartokkee duwwaa akka hin taaneefis hunduu keessatti qooda fudhateera. Haa ta'uti kan ammaa duwwaadhaaf etoo hin ta'in gibirri nuyi kaffallus haa ta'u etuu daldalaan keenyaa fi abbaan taayitaa galiiwwanii walitti hin bu'iin hunduu seeraan baree dirqama isaa baree mirgi isaas etoo jalaan tuqamiin akkitti waliin hojjechuu danda'u gara fuula duraatti galmee herregaa namni keenya qabatee akka inni itti hojjechuu danda'u itti yaaduun barbaachisaadha.
daldaltoota keenya irraati eega. Dhimmi kan biraan ani irratti walii galuu qabna jedhee yaadu kana duras dubbannee jirra. Amma asitti waan lama sadiidha kan ka'aa jiru waltajjuma kana irratti. Asiin waa'ee galii irratti, waa'ee gibiraa irratti akkas ta'eedhaan kan haasa'aa jiru dhugaadha laalamuu qaba. Asiin immoo daandiin asfaaltii nuufaa banamuu, misoomni nun geenye kan jedhu jira. Amma kana walitti simsiisuu danda'uun akka Oromiyaatti misooma hojjechuudhaaf jalqabneerra, amma immoo kanaa olitti hojjechuu barbaanna. Gaaffiin uummata keenyaa baay'eedha. Oromiyaa jechuun galaana. Maallaqni xinnaan nun ga'u. Iddoo tokkotti yaa'u waa yoo hojjettan unuuf hojii guddaa nutti fakkaata. Garuu cirracha galaana keessatti darbachuudha. Hojii misoomaa Oromiyaa keessatti hojjechuu jechuudha. Waan xinnaa qabaatanii Oromiyaa irratti jijjiirama mul'atu fiduun hin danda'amu. Cirracha funaananii dhagaa xixiqqaa funaananii galaanatti darbachuu yoo ta'e malee lakkaa'anii. Kanaaf waan qabnu duguugnee qabannee waan uummanni keenya nu gaafatu kan hojjechuu qabna. Hawwii akkasii qabna nuti. Uummanni keenyas fedhii akkasii qaba waan ta'eef. Kana godhuudhaaf yoo xinnaate rakkoo uummata kanaa guutuutti hiikuu hin dandeenye. Waan mul'atu, waan argamuu danda'u, hamma tokko rakkoo uummata keenyaa irraa furuu danda'u waggaatti hojjenne yoo jenne waan xixinnaa itoo hin ta'in piroojeektoota mul'achuu danda'an 300 ol hojjechuu qabna waggaatti. Oromiyaa keessatti piroojeektoota gurguddoo 300 ol qabaachuu qabna. Dirqama kun yoo xiqqaate Booranatti waan xinnaa tokko mul'isuudhaaf itoo hin ta'in rakkoo isaa tokko hamma tokko xinnoo irraa furuudhaaf. Baalee keessatti kun jiraachuu qaba. Harargee keessatti jiraachuu qaba. Illubbaaboor keessa jiraachuu qaba. Maaliif? Dura rakkoo Booranaa hiikneetu gara Baaleetti dhufnaa. Dura rakkoo Baaleetti hiikneetu gara Shawaatti dhufnaa. Jenna taanaan hin ta'u. Rakkoon sun waggaa 10-20 duukaa olee bula tura waan ta'eef. Hamma danda'ame rakkoosaa dhaawataan irraa furaa deemuudhaaf waan mul'achuu danda'u. Waan rakkoo isaarraa uummata kanarraa furuu danda'u hojjechaa deemuun barbaachisaadha. Sanaaf immoo galii qabaachuu qabnaan humnaan namarraa fudhannee hojjechuu qabnaa miti. Seeraan waanuma jiru kana, waan qabnu kana tokko lamaan laallee itti fayyadamnu. Amma tilmaama kana keessatti namni hin miidhamne rakkoo wahiitu hin jiru kan jedhu hin qabu. Garuu waan tokko isinitti himuudhaaf biyya kana keessatti daldalli sochiin daldalaa fi baay'inni daldalaa Finfinneetti aanee guddaan kan jiru Oromiyaa keessatti. Tiraanzaakshiniin daldalaa Finfinneetti aanee biyya kana keessatti aanee kan jiru Oromiyaa. Naannoon kamiyyuu Oromiyaa wajjin wal qixxaachuu hin danda'u. Uummata miliyoona 30 ol lakkaa'amu keessa tilmaamaan daldaltoonni gara miliyoona 3tti lakkaa'aman akka jiran hin beekne akkasumatti Oromiyaa keessa. Kun hundi dirqisiisneeyyuu akkuma warra kaanii baay'ee kan dhamaasne kan rakkisne miti akka Oromiyaatti yoo ilaalle. Garuu baran hundi keenyayyuu hubachuu kan qabnu haa taasisnu jennee kan yaadne tokkoffaa galii haa qabaannu. Galiin numti kanaan dura nuti sassaabbachuu qabnu seerumaan aangootti qabnu hin laalle baay'eetu jira. Fakkeenyaaf daldaltoonni gurguddaan PLCdhaan federaalaan hundaa'an
vaatii irratti qoodni nuyi qabnu jira. Vaatii irratti walakkaan federaalaaf galu, walakkaan naannoodhaaf galuu kan qabu jira. Isa Oromiyaatti deeffachuu qabna. Tokko lamaan saantimni tokko tonu jalaa nafiin deebisuu danda'u nurra jiraata. Kana irratti hojjetaa jira. Kan vaatii duwwaa otoo hin ta'in royaalitii maal kan jedhaman jiru mata duree garaagaraa sana duwwaa miti. Warri oomishanii gurgurtaa garaagaraaf dhiyeessan daldaltoonni gurguddaan humna qaban excise tax kan jedhamu tokko kaffalamaan jiru hanga ammaatti. Kaffalamee hin beeku. Garuu immoo seerri kaa'ee jira. Seerri kaa'ee jira miti. Isaaniinis humnaan hiyyoomsuudhaaf yookiin irraa fudhachuudhaaf miti waan seeraan taa'ee jiru. Waan naannoo biraa keessatti hojjetamu, iddoo biraatti waan hojjetamu asitti hojjetamuu danda'utu irra jiraata. Kanas hojiirraa oolchinu. Hanga ammaattis waggaa 6 darbaniif tilmaamni galii gurgurtaa guyyaas taasifame waan hin beekneef kunis waluma faana karaa haa qabatu. Maaliif waggaa 6 keessatti waan baay'ee jijjiirama yookiin inni kaan hin kasaara yookiin immoo inni kaan bu'a qabeessa ta'e guddataa deemaa jira. Isa arguufis mataa isaafuu nu gargaara waan ta'eef. Diinagdumti daldalli keenya diinagdee keessatti qoodinni qabu. Daldalli keenya ol deemaa jira moo gad deebi'aa jira? Bal'ataa jira moo gad bu'aa jira? Arguudhaafis nu gargaara waan ta'eef. Haa taasifamuudha kan hojjetame. Kanarraa ka'uudhaan akkuma sila siniin jedhe etuun jaallatiin tilmaama kanatti galamee jira. Daldaltoota keenya galmee herregaan qabne irratti tilmaama kanarratti rakkoon garaagaraa jiraachuu danda'a wanti isin kaastan loogiidhaan hojjechuun isa kaan irra harka qabanii isa kaan irratti tuuluun jiraachuu akka ni danda'u homaa tokko shakkiin qabu. Sana duwwaa miti dhimma kanarratti daldalaa hubachiisanii tokko lamaan baree akka hadurree fantuutaatti abbaan taayitaa galiiwwanii fi daldalaan kan wallaalu otoo hin ta'in wal gargaarees akka inni itti waliin hojjechuu danda'u etuu ta'uu qabu. Odeeffannoodhuma ture mataasaa sirnaan hawaasa daldalaa bira ga'uu dadhabuurraan wanti baay'een gaaffiin baay'een akka inni jiru shakkiin hin jiru. Amma fakkeenya marii irratti mari'atamee walii galamee hojiin kun hojjetamuu qabaadhaadha akka mootummaatti. Mootummaan Finfinnee irra taa'ee gandarras kan jiru mootummaadha, aanaarras kan jiru, magaalarras kan jiru mootummaadha, bakka bu'aa mootummaati. Daldalaa suuqii tokko qabu magaalaa Walisoo keessa jiru Shamsuu jedhamu yookiin Gammachuu jedhamu irratti gibiraa fi taaksii amma kanaa kaffashiisaa jedhee murteessuu hin danda'u mootummaan. Akkitti namichi kun hojjetu ganamaa galgala kan beeku isa bira jiru sirna isaa kaa'e mootummaan akkatti hojjetamu hojumaata isaa kaa'e waliin mari'atee koree dhaabbatee waliin sirnaan tilmaamuun kan nama qeessana jiruuti. Amma iddoo tokko tokkotti mootummaatu murteessee gadi isinitti ergee nuti maal goonaa kan jedhu jira. Soba kun akkas hin taane. Sirna isaaf hojumaata isaati kaa'e malee akkaataa galii daldalaa sanaatiin hojumaata sanaaf seera sana ilaalanii koree sanaan tilmaamanii waan raashinaal ta'e dhuga qabeessa haqa ta'e murteessuun kan koree hojjetuuti. Aangoonsa kan koree sanaati. Waan akkasii kun hin ta'u. Itti gaafatamummaa ofirraa wannoo godhuun hin ta'u. Erga itti amannee fudhannee seera sanaan hojjenneeti abaluutu kana murteesse. Abaluutu kana godhi kana godhe kan jedhu qajeelfamni akkasitti darbeeru hin jiru. Sirrii miti kun. Daldaltoota keenya irraatii kan nuyi dhagaa turre kana waan ta'eef. Inni lammaffaan tilmaama guyyaa jechuun maali? Tilmaama guyyaa irraa ka'amee waggaatti hammam gurguruu danda'a? Sanarraa qabee hammam waggaatti immoo meeqa kaffaluu danda'a? Adda ba'ee ilaalamuu qaba kun tokko tokko innumti mataa muruus haa ta'u innumti waa shaqaxa wayii nagadu waggaatti hammam akka gurguru hin beeku mataa isaatiinuu gibira haa ta'u taaksii haa ta'u hin beeku 200 hankee jedhee itti maxxansee deema
kuma 70 50 jedhee maxxansee deeme. Nama baay'eetu kanaan immoo ne tokko tokko ana mataa kubra dhufanii kuma 70 kaffalinaan jedhanii kuma 50 kaffalinaan jedhanii unuma warra dhaga'uuf nama naasisa. Kanadha moo dubbichi kan biraadha? Adda baasanii tilmaama guyyaa jechuun maali? Kana gurgurtaa guyyaa yoo ta'e gurgurtaan guyyaa kana yoo ta'e guyyaa daldalaa 360 haa ta'u 200 haa ta'u guyyaan daldalli itti hojjetama jedhamu sanaan ida'anii waggaatti yoo guyyaadhaan kana gurgurta ta'e galiin kee kana ta'e waggaatti kana ta'uu danda'a. Kana keessaa immoo waggaatti kanatti akka ati kaffaltu yaadamu immoo kanadha. Maal fakkaata jedhanii akkasitti marii gaggeessuun hin danda'amu. Bakka baay'eetti hojjetameera, bakka baay'eetti kun hin hojjetame. Waan jiru sana ifatti walitti himanii ifatti waliin mari'atanii waan ta'uu qabu sana godhu irratti iddoo tokko tokkotti haala hin taaneen itti deemamuun hin jira. Kun ifa ta'uu danda'utu irra jiraata. Inumaas tilmaama jedhames har'a kana kaffalte jedhamee dirqamaan gaafatamu chaarjii wayii isa qaqqabu poolisiin itti dhaqee dirqisiisu irra hin jiraatu. Kana ala ta'uu danda'utu irra jiraata. Maaliif? Komii qabaachuu qaba danda'a waan ta'eef. Komii qabaachuu waan danda'uuf komii isaa hamma inni dhiyeeffatutti eeguu qabna. Sana duwwaa miti rakkoon ture. Komiin sunis qidaameef sanbata kottuuti komii kee dhiyeeffadhu. Inni kaan yookiin qidaameen sunu guyyaa daldalaati gabaa keessa jira. Sanbata immoo inni kaan yookiin bataskaana deema dafinoo wiixata gaafa dhaqu komii kee dhaggeeffannu jedhee kan deebiseerus baay'eedha. Hojimaan akkasii nu fayyadu sirrii miti. Komii qabataanaan haala daldalaan keenya keessa jiru haala qabatamaa magaala keenyaas naannoo keenyaas ilaallee akka itti dhaggeeffachuu dandeenyu mijeessuuf hin gaarii. Hadheeffatu komiisaa. Komiin dhiyeeffatu kun ilaaluudha ta'anii haqa qabeessa moo dhuga qabeessa moo miti irratti wal amanuu danda'uudha wal amansiisuu danda'uudha. Kana irrattis rakkinni tokko tokko hanqinni tokko tokko akka inni jiru ilaallee jirra. Ammas kun sirraa'uu qaba. Sirraa'uutu irra jiraata. Waan ta'eef wanta ilaalle keessa ammas namni komiinsa haa dhaggeeffatamu. Haa dhaggeeffatamu. Namni komiinsa haa dhaggeeffatamu immoo ta'u fakkeenyaaf loogiidhaan gad ol buusu gadi buusu kan jedhamu kun an waa'ee dhimma dhuunfaa mataa keessanii duwwaa ton ta'in ollaa keessan irratti humnaa oltu itti fe'ame taanaan yookiinis kan inni kaffaluu qabu fira nama wayii waan ta'eedhaaf isaa gadis tilmaamamee fi taanaan ilaaluun qabdan warri kaanis irratti hirmaachuu qabdu. Kana keessatti nuti kan barbaannu haqa. Haqaan namni waan inni argatu waan kaffaluu qabu akka inni kaffalu malee akka inni rakkatu akka inni dararamu miti. Kaayyoon mootummaa kana miti. Waan ta'eef an kana ammas irra deebine yeroo fudhanne akka mootummaatti yeroo isaa haa dheeressinu jennee jirra. Kan taaksisoo ta'e haa dheeratu jennee jirra. Namni kamii komii qabu komii isaa dhiyeessifate haa ilaalamu. Ammallee ilaalamuu danda'utu irra jiraata. Inni kan biraan taaksii irratti kan laalu keessumaayyuu amma nuti inni kaan hin rakkatuuf miti komiin qabu jennee ilaalu baay'een daldalaa kan jiru ka gadaanaa keessa isa gadaanaa keessumaayyuu mana caa keessa warra jiran daldalaa keenya keessaa dhibbeentaan gara 80 wahii caa keessa kan jiru baay'een isaa in akkaataa kaffaltii isaa irrattis taaksii kana irratti haalaallu jennee jirra akka mootummaa naannoo Oromiyaatti. Fakkeenyaaf tilmaama kana keessatti inni xiqqaan inni giddu galeessaa fi inni olaanaan jedhamee gosa sadiidhaan kan taa'eerutu jira. Duraan kan laalamee ture isa olaanaa sana al tokkotti haa kaffaluu kan jedhu kan ture. Ammaaf isa olaanaa sanas dhiisnee isa giddu galeessaa sanas dhiisnee
isa gad aanaa sana isa gad aanaa jedhamu sana akka inni itti kaffaluu danda'u haa ilaalamu. Dhaan murteessinee jirra isa gad aanaa sana. Sanas ta'ee wagga waggaan al tokkotti hamma kana fidi jedhamee bakka namni hin qophoofnetti jechuurra akka inni itti ilaalamuu danda'u wagga waggaan qoodamee kana haa ilaallu jennee addatti murteessinee jirra. Kun akkuma jirutti ta'ee kan tilmaamaa kunis iddoo komiin jiraatu yoo jiraate haa ilaalamu. Nuti wanti qabatamuu qabu gibira kaffaluun waan haaraa nuti uumne miti. Gibirri hin jiru taanaan misoomni hin jiru. Waan walii keenyaati. Amma tokko tokkoo keenyaaf kan laannu otoo hin ta'in dhimma hunda keenyaati. Kana irratti homaa wannoon qabu. Gaaffiin hin jiru. Garuu keessumaa warri kana irrattis hojjennu daldaltoota keenya dabalatees mana maree daldaltootaas dabalatee daldaltoota gadhaanoo jireenya isaanii guyyaa guyyaa doggomuu duwwaadhaaf warra hojjetan irratti dhiibbaa fida taanaan kana keessa gallee ilaaluun barbaachisaadha. Nu hiyyeessarraa saantima funaanuudhaaf huunee qabne hawwii akkasii hin qabnu. Misoomni kamuu haa dhaabbatu malee hiyyeessa har'a jireenya isaa doggomuudhaaf jedhee laffa'u rakkoo biraadhaaf saaxiluun nurra hin jiraatu. Misoomichi gaafa qaqqabetti haa qaqqabu. Kana ilaaluun inni humna qabu garuu inni humna qabu inni immoo kaffaluu danda'u dhugaadha. Amma daldalaan tokko tokkos ituma humna qabu hin komata. Maaliif? Maallaqa kiisisaa keessatti galutu keessaa fudhataa jirra. Amma ani maaliif komata jechuu hin dandeenye. Biliyeena rasoo ta'e qarshii 10 yoo itti daballe hin komatu jechuu hin dandeenye. Uumama kun hin komata. Haa ta'u immoo garuu ituma komannus warri kaffaluu dandeenyu haa kaffalu. Ituma komannus yoo ta'e kaffalaati gibira keessan kaffallee jirra. Misooma sana eessaan dhaqattanii mootummaa qabuun gaarii. Etoo warri humna qabu warri ga'umsa qabu kaffaluudhaaf warri dandeettii sana qabu warra hin qabne kan ammoo haala jireenya isaanii haala hojii isaanii ilaallee sanarratti deddeebine hojjechuun qulqulleessuun haqummaadhaan qulqullummaadhaan haqni immoo al tokkotti dhufuu hin dandeessu. Gumaacha hunda keenyaa barbaada. Walirratti ilaaluudhaan miti an manni maree daldaltoota kana keessatti qooda guddaa fudhachuu qabdu jedhee tallaala. Abbaa taayitaa galiiwwanii waliin taatanii dhugaadhaan namaaf looguu miti daldalaafis miti mootummaafis itoo hin ta'in dhugaadhaan laalamee hojjetamuu danda'utu irra jiraata. Dhimma amma obbo Ahmad kaase dhimma kana lamaan irratti akka Oromiyaatti addatti haa ilaallu jennee kan murteessine waan ta'eef yeroo isaas dheeressine tasgabbiidhaan mariidhaan karaa dhuga qabeessaaf haqa qabeessa ta'een haa ilaallu jennee waan murteessineef dhimma kana akkasitti yoo ilaalle seecaanee karaa yoo qabsiisne gaariidha kan jedhu isinitti ibsuun barbaada. Kana bira darbee an ummanni keenya hundi wanti amma jennu guutuu Oromiyaa irratti walisoo duwwaaf miti kan hojjetu guutuu Oromiyaa irratti. Kana bira darbee borus murtii adda addaa murteessina. Gaheen mootummaa maali? Seera baasuudha. Seera baasee seera hawaasa fayyadu biyya fayyadu sana immoo hojiirra oolchuudha. Seerri tokko yoo ba'u murtiin tokko yoo murtaa'u akkamitti kan hojjetamu kan jedhu ilaaluun gaarii. Anamma tilmaamni gibiraa waan murtaa'eef daldalaa irratti caal jedheedhuma daldalaa maaliif fudhachuu didee maaliif caal jedhee liqimsine kan jedhu hin qabnu. Waan komatu irratti komachuu qaba. Waan gaafachuu qabu irratti gaafachuu qaba. Borus kun cufaa ta'uun irra hin jiraatu. Garuu immoo akkamitti gaafatamuu qabaan immoo ilaalamuu qaba. An waan xinnaaf waan guddaadhaan har'a ka'ame inni suuqii qabu suuqii cufuu, taaksii inni qabus baajaajii inni qabus cufuu, inni sammuu humna isaatti kana godhu karaa cufuu waa hunda cufuu akkas ta'a taanaan hin ta'u. Sirrii miti kun ilaaluu qabna hundi keenya.
ilaaluun nurra jiraata. Etuu hojjennuuti gaafatan. Etuu hojjennuuti sirrii miti jenna waan jechuu qabnu irratti. Etuu hojjennuuti mootummaan nu amarichiisuu dhimma kanarratti waliin haa mari'annu falaalaannu jenna. Hojii kamirrattuu kun borus haa ta'u cufaa ta'uun irra hin jiraatu. Garuu inni utaalamee waan hin taane ta'u immoo sirrii miti. Sirrii miti. Eenyutu humnaan isinitti fe'e? Eenyutu etuun jaallatiin liqimsaa eenyutu isiniin jedhe? Haasofnu waliin teenyaa laallu. Dhimmi kunis dhimma hunda keenyaati. Dhimma mootummaa duwwaa miti. Dhimma misoomaaf yaadna taanaan hojjechuu qabna hundi keenya walii gallee. Garuu waan xinnaas haa taatu waan guddaa cufuu yoo ta'e eenyutu miidhama kana keessatti mee? Eenyu kan miidhamu? Akkasittis kan hojjechuu dandeenyu nuti. Akka Oromiyaatti kan nama dhibu daldalaan keenya eessa akka jiru beekna nuti. Eessa akka jiru beekna. Iddoo tokko tokkotti immoo eessatti dhimma kana waliin wanti ta'uu hin qabne eessatti immoo maal akka ta'aa jiru beekna. Maaliif kan jedhuuti duuba isaa ilaaluu barbaada. Akka Oromiyaatti daldalaa guddaa eessaa qabdu otoo nuun jettanii magaalaa Adaamaa fi Baashawaadha. Magaalaa Adaamaa fi Baashawaadha. Kaan isaanis itti aananii jiru. Sirnumaan komatan, sirnumaan gaafatan. Baay'een daldalaanuu bakka jiru yoo miidhamate achitti kan iyyamuu nurra turaatu yoo iyyuudha ta'e dhimma kanaan. Wanti namatti hin bareenne yoo ta'u immoo hunda keenya hin fayyadu dhugaa dubbachuudhaaf hin fayyadu. Wanti tokko addanaa ka'eedhaaf ka'anii konkolaataa gubuun akka daa'ima ka'anii karaa cufuun an maal akka ta'e naan galu. Aadaa maalii akka ta'e kun sirrii miti. Ummanni waan komachuu qabu hin komatiini, waan gaafachuu qabu hin gaafatiini, waan gaafateef deebiin argatiini kan jedhu hin qabnu. Garuu wanta akkasii yoo ta'u immoo hojiin kun Oromiyaa keessatti miti kan hojjetamu. Tokko tokko dhuumeetu federaalatu akkas godhaa jira. Federaalatu sooba kun dumbulloo tokko kana keessatti saantima tokko ni federaalaaf laannu hin jiru. Federaalli kana godhaa jedhee murteessee dhimma kana keessatti qajeelfamni ni nuu kenne saantimni tokko hin jiru. Hundaaf kan ifa ta'uu qabu. Mootummaa naannoo Oromiyaatu dhimma mataasaaf jedhee hojii kana hojjetaa jira. Waan hin jirre uumame mandara keessatti waan haasa'aaf. Kun waan gaarii ta'u natti hin fakkaatu. Etuu kanas ta'e ragaa daldalaa hin qabna of bira. Namni keenya hammamtu kana keessatti miidhama, hammamtu kana keessatti fayyadama tokko lamaan beekna ragaa qabna. Etoo isa kaasnee dubbannee haasa'uun hin danda'amu. Isa miti immoo borus hin gaafanna waa baay'ee borus waa baay'ee irratti wal qomanna bara. Amma hojii keessa jirrutti hin murteessina, waan haaraa baasna, waan haaraa hojjenna. Waan hundi kun nama hunda gammachiisuu hin danda'u. Iddootti nama mufachiisuu qaba garuu mariitu hiika. Waliin haasa'uu, waliin dubbachuu. Yoo dhugumaan karaatti ba'anii dhagaa darbachuu. Yoo dhugumaan filannoon tokkoof tokko duwwaadha jennee kan nu baasu kanaaf kana duwwaadha jennee itti amannu yoo ta'e karaa nu baasu filachuun kan abbaati. Dhowwamuu qabuun garuu akka ummata keenyaatti dhuguma kun ta'e malee duuni argamna dhimma jiruu fi du'aatiiti jennee ajandaa keenya isa guddaa dhimma ta'uu qabu ture kun dhuguma waan mariidhaan hin hiikamne waan waliin haasa'uudhaan hiikamne ta'eeti iddoo tokko tokkotti akka agarreetti konkolaataa gubu konkolaataa nama hamma sanatti kan nama geessisuu danda'uudha immoo waa biraatu keessa jira dubbii ilaalamuu qabudha. Inni kaanis akka Somaaliyaatti akka Afgaanistaanitti nu laalee waggaan akka nama ayyaana kabajuutti karaa cufuunii fi konkolaataa gubuun nuuf faashinii ta'uu qaba jedhee yaadu'an.
namni rakkate, namni miidhame, namni ukkaanfame sanaa ol gochuu danda'a. Qabsaa'oo ta'e mirga isaadhaaf sanaa ol gochuu hin danda'a. Garuu immoo dhimma maalii irratti maaltu ta'uu qabaa? Dhimma maaliif maaltu madaala kan jedhu immoo adda baasan ilaaluun barbaachisaadha. Barbaachisaadha. Wanti akkasii kun amma daldaltoota keenyatu konkolaataa gubee kan jedhu hin qabu. Garuu warra meeshaa nu godhachuu barbaadu yoo Oromiyaa keessatti dhiigni dhangala'e malee warri jiraachuu dandeenya jedhanii hin amanne hin gammannetu jira. Yoo lubbuun namaa darbee waggaan iyyame boohichaan yoo nuti gadda teenye malee warri jiraachuu dandeenya jedhanii hin amannetu jira. Bira qabanii soote jaarsoliin tokko dubbatanii jiru. Warri nuti Oromiyaa dhumti nagaa argatee akka hin jiraanne akka hin deemne warra barbaadu ganamaaf galgala wal ammacne wal jeeqne akka nuti jiraannu warra barbaadutu jira. Maaliif gaafa nuti tasgabboofnu xinnoo waa'ee daandii ilaaluu jalqabna, waa'ee bishaan ilaaluu jalqabna, waa'ee rakkoo keenya hiikkachuu jalqabna. Rakkoo keenya bakka nu dhukkubusan akka nuti nooqqanne hooqqachuudhaaf yeroo akka nuti hin arganne boqonnaa akka nuti hin arganne warra barbaade ganamaa galgala nurratti hojjetu jira. Maallaqa investi godhanii har'as warra nu diiguu barbaadu. Ani ummanni keenya kana hubachuu qaba. Warra dubbanne himachuu hin dandeenye nu afaan hin qabne. Warra dubbanne amansiisne mirga keenya kabachiifachuu hin dandeenye nu. Warra dubbanne amansiisne waan komanne sana akka deebii nu argachuu danda'u dubbanne warra amansiisuu hin dandeenye. Afaan keenya beekumsi keenya deebiin kan nuti nu argama jennee yaannu karaa cufuu duwwaadhaani konkolaataa gubuu duwwaadhaani. An dhimma kana dhaabannee yoo ilaalle gaarii ta'a jedhee yaada. Shira nurratti gaggeeffamu, daba nurratti gaggeeffamu, daldalaa gaggeesse kan jedhu hin qaban kan. Garuu immoo cal jennee duukaa oofamuun nurra hin jiraatu. Waan odeeffamu hunda, waan haasa'amu, waan inni kaan iddoo eessa taa'ee harka duubaatiin harka keenyaan abidda qabachuu barbaadu. Gaggeessu kana ani sirriitti dhaabbannee ilaaluun xiinxaluun barbaachisaadha. Oofamuun nurra hin jiraatu. Yoomi kan misooma hojjennu, yoomi kan rakkoon keenya hiikkatu. Maaliif waan biraas ofirratti affeerrantu? Amma nagaa eegsisuudhaaf kaan immoo dhufeet mandara keessa naannee waa biraa godhuu qaba. Nu fayyadaa kun. Nuun fayyadu. Dhimma kanaan ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Ilaaluun barbaachisaadha. Bakka tokkotti kosh jedheedhaaf naga eegaan fiigee dhaqee maal akka godhu hin barbaannu nuyi. Dhaabbadhaa kanarraas jennee jirra. Dhaabbadhaa kanarraa ofiin haa laalu uummanni. Yoo isatu isa baase ta'e filannoon kan uummataati. Kan abbaa kana godhuuti. Dirqiidhaan ati gooteefis hin ta'uu hin danda'u. Garuu hunda keenya hin fayyadu dhugaa dubbachuudhaaf. Amma akka tasaa ta'e akka carraa ta'e walirra bu'eera. Naannoon hundumtuu dhimma tilmaama galii kanarratti hammataasaa hojjetataa jira hunduu. Mee naannoon Amaaraa akkamitti hojjete? Naannoon Kibbaa akkamitti hojjete? Magaalli Finfinnee akkamitti hojjete jedhaati. Mee odeeffannoo fudhaa. Daldalaadha isin hin beektu. Hunduu akkuma akka mataasaatti akka isaa baasuu fi akka isaa ta'utti hojjetataa jira. Hankeenyas adda hojjetataa jira. Haala qabatamaa naannoo keenyaatiin. Magaalli Finfinnees amma mee baajaajii meeqatu konkolaataa meeqa gubate magaalaa Finfinnee keessatti? Maqalee keessatti konkolaataa meeqa kan gubate? Kibba keessatti meeqa kan gubate? Moo dhuguma tilmaamni Oromiyaa keessatti ta'e adda waan ta'eef kan naannoon Amaaraa kan naannoon Kibbaa inni kaan hojjeteen adda ta'eeti sadarkaa kanatti kan nu geessisu ta'eetidha.
hamma ani beekutti immoo hammamu hanqina haa qabaatu, hammamu raawwii keessatti rakkoon tokko tokko haa jiraatu. Dhimma kana yoo laallu fe'uu namarratti fe'uu duwwaa miti. Inumaa qoradhaa naannoon kamiyyuu kan hojjete gaditti hojjete Oromiyaan. Galii keenya guddisuufis ilaallee jirra. Daldalaan keenyas daldalaa xixinnaa duwwaa miti, innumti gurguddaa ta'es al tokkotti isas mataasaa innis hin miidhama bar. Humnaa ol yootti feene hin miidhama. Isa mataasayyuu haa laallu. Al tokkotti itti fe'uu hin qabnu. Waan laaluu qabnu mu deemsa keessatti ilaalle karaa haa qabsiisnu inni ilaalle. Kanaaf ani inni rakkoodha, rakkootti of deebisnu kun falas nuu ta'a jedhee yaadu. Fala nuu ta'a duwwaa miti. Ani amma uummatatus kana godhee jedhee miti. Garuu nu keessa taa'aniis haa ta'u, eessas taa'anii haa ta'u harka duubaatiin nama keenya micciiranii gara rakkootti nu gochuudhaaf waan hojjetamaa jiru har'allee kan nurraan dhaabbanne ta'uusaa uummanni keenya baruu danda'utu irra jiraata. Yeroo hunda bar lubbuun ilma namaa asitti Oromiyaa keessatti yoo gabbarame malee, yoo dhiigni dhangala'e malee Oromiyaan jiraachuu hin danda'u, biyyi kun jiraachuu hin danda'u. Kan gammadu jira bar lubbuu namaa darbuun, dhiiga dhangala'uun kan gammadu. An dhimmi kun kana qabata godhee, dhimma tilmaama galii kana qabata godhee haa mul'atu iyyuu malee sanaa olitti immoo dhimma laaluu qabnudha. Dhimma laaluu qabnudha. Waan badaan shirri fi dabni bagadhee ta'e nurratti gaggeeffamaa akka jiru, nu jeequuf, nu hammacuuf, tasgabboofnee waan hojjechuu qabnu akka nuti hin hojjenne nu taasisuudhaaf ammallee harka lafa jalaan hojii nurratti hojjetamaa jiru ta'uusaa ummanni keenya sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Barbaachisaadha. Kan ammoo eenyuyyuu nurraa qolachuu hin danda'u. Nu ofirraa qolachuu kan qabu tokko yoomis haa ta'u mirga keenya kabachiifachuu qabna. Ummanni keenya mirga isaa kabachiifachuu turra jiraata. Mirga kabachiifachuu jechuun maali? Waan amma waliin jalqabne kana akka amma jalqabnetti hojjechuudha. Iddootti bulchiinsi rakkoo keenya ni kute, dhiibbaa nurratti geessisa yoo ta'e nurraa kaasaa jedhee mootummaa gaafachuu, mootummaanis sana deebisuu. Inni aanaa bulchu, magaala bulchu, godina bulchu rakkoo akkasii qabnaati kana nuu hiikaa jedhanii gaafachuu, sanaaf deebii akka inni kennu gochuudha. Godhaa jirra amma dandeenyetti kana. Iddoo uummanni keenya komatetti sirreeffama barbaachisaa ta'e godhaa jirra. Waadaa galleerra uummata kanaaf. Etuu tattaaffii akkasii argisiisaa jirru haa xinnaatu haa guddatu. Waan meeqa keessa dhaabannee hojii akkasii etuu hojjetaa jirru garuu immoo wanti gadhee ta'e har'a iddoo tokko baatee iddoo sanatti deebi'aa, har'a iddoo tokko baatee walii kakattee iddoo sanatti deebi'aa akkasitti hojjechuudhaan nuuf gaarii ta'a nu baasas jedhee yaadu. Waan ummata keenyaaf hin taane unuuf ta'uu hin danda'u. Waan unuuf hin taane ummata keenyaaf ta'uu hin danda'u. Sagal walii kakachuu qabnaa kana. Takkaa walii kakanne miti. Takkaa waadaa walii galle. Waan ummata kanaaf hin taane nuuf nuun ta'u. Waan ummata kana hin fayyadne hin hojjennu jenna. Kakachuu duwwaadhaan deebi'uu hin danda'u. Kuni maaliin mul'ata? 10 kakanneedhaan mul'atan ta'u 20 kakanneedhaaf hin mul'atu. Kana maaliin dhugeeffanne? Waan guyyaa guyyaatti hojjetamuun dhugeeffachaa deemne. Waan guyyaa guyyaatti hojjetamuun mirkaneeffachaa deemne. Guyyaa guyyaatti maaltu hojjetamaa jira? Dabalamaa jira moo hir'ataa jira? Guyyaa guyyaatti waan xinnaa isaa taatu guddaa waan milkii qabu argaa jirra moo hin jirru? Isaan lakkaa adeemuudha. Waan biraan ittiin lakkoofnu hin jiru. Waan nuti dubbannu kun waa biraan mul'achuu hin danda'u lafarratti. Ji'a keessattis haa ta'u, torban keessattis haa ta'u, waggaa keessatti mul'achuu yoo danda'e isaan mirkaneeffachuudha. Kana jettuu kun hin taane maaliif? Akkasitti wal gaafachuun hin danda'amu. Kan ta'eef dubbii kana yoo sirriitti ilaalle gaarii. Sirriitti haa ilaallu yoo hin jedhu dhimma tilmaama galii kanaan hin gaafatinaa jechuu koo miti.
hin komatina jechuu komitiyan halaallu jenneer kaayyoon isaa daldaltoota keenya keessaayyuu isumaayyuu daldaltoota keenya gadhaanoo ta'an harka qalleeyyii ta'an isaanii protect godhuu qabna bira dhaabbachuu qabna kaayyoon mootummaa kana miti kun haa cufamuu miti hin gaafatamiini miti namni keenya hin komatiini miti akka inni qulqullaa'uu fi waan inni komate sun akka inni ilaalamuu fi taasisuun barbaachisaadha borus garuu immoo waa tokko yoo dhufu duubaan karaa golaa immoo wanta biraa qabatee dhufuu danda'u irra hin jiraatu. Dammaqinaan hubachuun gaariidha kan. Dammaqinaan ilaaluun gaariidha. Wanti faayidaa keenya waliidhaaf nuun malle nuun fayyadne ta'uun qabu. Ta'uun irra hin jiraatu. Olola adda addaa bakka adda addaatii dhaga'amuun inni kaan immoo iddoo taa'u taa'ee mana isaa keessa taa'ee waan qabuun eessayyuu haa taa'u malee harki isaa dheeraadha. Lubbuu nama kanaatiin nagaduu barbaada. Kanaaf an dhimma akkasii kana balaaleffachuu danda'utu nurra jiraata. Yoo ajandaa keenya ta'e ajandaa keenya godhanne hojjechuu kanaa oluu bal'ifne ajandaa mataa keenyaa yoo ta'e itti amanneeti itti yaanneetu goona yoo ta'e hojjechuu ajandaa namaa fudhanne garuu hojjechuu nurra hin jiraatu. Namni biraan ajandaa isaa fidee nurratti fe'uu hin qabu. Waan ofii raawwatachuu hin dandeenye ajandaa nama biraa fudhanne raawwachuuf hin qabnu. Dubbiin kun eessaa dhufe? Akkamitti dhufe? Nu miidhama nu fayyadaa tokko miti lama sadii deebisan ilaaluun barbaachisaadha. Waan ta'eef mootummaan naannoo Oromiyaa uummata kanaaf hojjenna jennee waan gaarii jalqabnee jirra. Waan gaarii jalqabuu duwwaa miti hawwii miti uummata keenyaaf kan laataa jiru guyyaa guyyaatti murteessaa jirra guyyaa guyyaatti hojjetaas jirra qabatamattis guyyaa guyyaatti bu'aas argaa jirra har Oromiyaa keessatti abdiidhaanis hawwiidhaanis nama jiraachisaa hin jirru guyyaa guyyaatti murteessaa jirra. Kanas ilaaluun gaariidha. Isa waan ta'eef waan ittiin nama madaalu waan mootummaa kan ittiin madaalu tokko lama sadii jennee isa lakkaa'uu danda'utu gaariidha. Waan dubbatamu ol waan haasa'amu ol erga nu fayyada ta'e karaan qabanne kun waan nu fayyadu erga ta'e isarratti hojjechuudha moo isa jala waan sakaallaa kakkaa'amu sana sassakaalaa hidhanii qollofanii hambisuudha. Kanaafuu ani uummanni keenya wanti baruu qabu daba diinni nurratti hojjetu Oromiyaa kan jedhamu kun akka inni tasgabboofne hammacamaa jeeqamaa lubbuun darbu yoo jiraate Oromiyaa keessatti akka darbu dhiigni dhangala'u yoo jiraate Oromiyaa keessatti akka dhangala'u warra hawwaniif warra abjootaniif karaa banuun nurra hin jiraatu. Gaafa nuti wal nyaannu isa keessaa waa nyaatutu jira waa argatutu jira waa keessaa bu'aa buufatutu jira waan ta'eef warra akkasiidhaaf carraa banuun nurra hin jiraatu nuti hiree laachuuf nurra hin jiraatu. Waan ta'eef an uummanni keenya ammas waan tilmaama galii kanarratti akka Oromiyaatti wanti nuyi murteessine kun hojiirra ooluu qaba. Wanti akka hojmaataatti komatamu kun ilaalamuutu irra jiraata jedhame kun ilaalamuu qaba. Warri dhimma kanarratti waliin hojjennus daldaltoota keenya wajjin wal amansiisaa koottu gadi taa'e kana jira kanatu sii mala jenne waliin haasa'aa hiikuu danda'utu nurra jiraata. Kanaaf immoo yeroo gahaa ta'e laannee jirra waan ta'eef yeroo kaa'ame kana keessatti guutuu Oromiyaa keessatti akkasitti hojjetamee dhimmi kun fala argachuu danda'utu irra jiraata. Mariin kunis itti fufuu qaba. Itti fufuu qaba. Bulchiinsa magaalotaa waliin, abbaa taayitaa galiiwwan waliin. Maaliif hubannoo irratti rakkoo baay'eetu jira waan ta'eef. Daldalaa duwwaa qofa otoo hin ta'in caasuma mootummaa keessayyuu dhimma kana hubachuu irratti rakkootu jira waan ta'eef. Dhimma kana akkasitti waliin hojjechaa waan ilaaluu qabnu immoo ilaallee fala kaa'aa dhimma kana hiikuu danda'utu nurra jiraata waan ta'eef yoo akkasitti ilaalle gaarii ta'a jennee akka mootummaatti kayyaan uummanni keenyas hawaasni keessumaayyuu hawaasni keenya daldalaas akkasitti ilaaluudhaan dirqama isaa ba'u mirga isaas kabachiifachuu ija kana lamaaniin ilaaluudhaan dhimma kana karaa hunda keenya fayyaduun
karaa isa tokko miidhe isa tokko fayyaduun itoo hin ta'in hunda keenya karaa fayyaduu danda'uun hiikuu danda'uun nu barbaachisa waan ta'eef yoo akkasitti ilaallee gaarii ta'a kan jedhu ergaa kana har'aaf dabarsuu kanan barbaadu. Egaa yeroonis waan deemeef namnis hojii garaagaraa waan qabuuf marii keenya har'aa isa jalqabaaf asumarratti xumurree waan yeroo nu laattanii yaada gaarii waan nu laattaniif isaa ta'u dhaataanis waan nu hordoftaniif ulfaadhaa fayyaa ta'an isiniin jedha waltajjii keenya irraa asumarratti xumurra.